Jaalibsa. Hawa si jalaa mile, si jalaa miliqe. Haadha baata jalaa miliqe, si jalaa miliqe warda. Maal baata? Iftarri si jalaa Caalaa miliqe. Nuuree kun bargaa bareedaadha laakiin maan dubbanne caalaayee. Jawwaala laali. Jawwaala duraan kanaan laayifii jira. Inni kun narra dhaabnaan kana jijjiiree bara. Haa akkasi. Sa warda maa jette maaliif caalaa nuuree kun maa jette sa achi kutte maa nu gubbaan. Eh, lakkii achi kutoo an duraanis isin hin laalanne dhaabbadha. An ganaan qaalimaa ganaa ganaan heerumuu deeman dhaggeeffa heeruman geenya amma ganaan. Mucaan kun ni bareedaan isin hin jee caalaa nuuree kun hedduu bareedaan jee. Hay akkam taatan isin? Caalaa nuureetii fi ibsaa kamirra jaalatte? An isaan lachuutu hin fadhaan. Jechuun gaa isaan lachuutii miti gaa. Eenyurra Isaan bareeda lachuu ni fadha. Caalaa fi Isaan lachuutu ni bareedan ijoollee ilmaan Oromooti. Innis kunis bareeda sunis Sabaata bareeda. akkasiinis sabaata akkasiinis abiibti sabaata akkasiinis laal egeeffadhu ee amma amma Amoo kuni jirtaami. fixatee kuni fixatee kuni maallaqaan bitu jira kuni daalfasooni waan keessaa qabu fixatee. Woy. Kunoo maal waa dhungata sa as ija muutii waa dhungata. Dalfasoo. Way yaa Rabbi. Warda Ooy. warda qoy wardaayyee. Miira keessa galtan magaalaa. Eh, mucaa Yaa nama Rabbi. keessa caalaayee dhiise nagee khalaas. Mucaa dhaggeeffadhu. Maal Eessa jette? sabakki qoy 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 eessa bakki namni giiftii hogguu namaa kana muutu namaa godhan ni jirti sachoo muutiin giiftii Hin irratti beeku. muutii kaaya. Koi koi. Sabbana waan kana irratti barga seenaa wayitiin qaba kiisii kiisii tana irratti wallahi abalullee hin jedhu waayii dheengaddamu maal wayiiti. Kan jaarsaa fi jaartidha jarri. Ani anyways duraan friendii ture namni sani friendii yeroo isin jedhu normaal akkuma wardaa si hangaatu kan wajjin jiru kanatti akkatti hin beekaa namuma akkamitti hin beekaa. Ani fuudheetiin kiisinkii kanatti ol argee yeroo kiisinkiitti ol argee yeroo viidiyoo iyyuu hin jiranii mara viidiyoo cufaadha. Lakkaan jaartiidha inni jaarsi bira jira lakkaanu. Hayibboo jaartii waan dhugate yoo dhufe. Jaartii maa dhugatiyyee? Maamada. Wallaahi jaartii waan dhugate naan jedhe. Isin immoo maal jette beektaa? Follow na godhaa namni dhibbi ja'a Caalaa guddataa. naan jette amma isin isin friendidha egaa naan friend jechuun saayiba yaani na beeti. Geemayyuu na taphachiifti giiftarralleedha. Caalaa naan jette. Ay maana dhungattaa bar jaarsa kiyya kana bira jira. Ani beeku ree jaarsa nama ana immoo osoo ati jaarti nama taate sun godharee rakkoon qabu kun giifti hee akkoo birrii na okko. Ay Tuffiisaa qabda jechuudha bar. Achi sabboona kolfaan du'ee abboon akkatti hin beeku na tuffattee naan jee. Dhugaa baana wallaahi. Warda warda Akkasani warda garagali gaa warda dhageeffadhu. Adda kijiba wajjin jiraan warda dhageeffadhu. Aya. Dungoos kuuftee mi lubbu dhageeffadhu. Inshallah galatoomi. Caalaa Nuuree. Caalaa Nuuree follow naa godhaa. Yaa caalaa nuree foloo godhaa giiftara wardaati. Homaa rakkoo hin qabu. Giftara kiyya ta'e illee mucaa bareedaa ganaa shabaaba isinirra ijoolleedha. Ganaa wattaatiidha. Homaa rakkoo hin qabu. Laal amma booda caalaa caalaan giiftii kana jiru muutii kaaye bakka giiftiin tuqa Hin jira sana. Lakki warda anaa galuutti filan. hin jira amma boolee boolee Mikaa'el inni eege warda. Hayyee Galuu si hin eegale malee anaa si qeebala ishii. Warda warda An ibsaa dhaluun hin abbaa qeeballe jaalalaa. malee dhiiranii hin qeebala. Anaa si qeebala Ittiin abshir. dhaggeeffadhu kaa ibsaa abbaa jaalalaatii fi caalaa kamtu irra bareeda. Ibsaa abbaa jaalalaa irra bareeda. Caalaa irra moo? Eh, akkas akkas joo feetee miree. Si jammar dhiirti bareedina illee hin Yaa qabdu. sabboona yaa sabboona hawaasa himu. Sabboona hawaasa himu. Yaalin sanaa himi yaalin sanaa himi maal jette? Lakkii Ibsaan abbaa caalaa nuree jaalalaa irra bareeda. kafaarsituu mucaan ibsaan abbaa jaalalaa kafaarsituu bareedeetii miti. Ee. Fardaan nama akka masaasa takka qabdee mana keessa deddeemtee ni gartee bakka akka haarabatti xiit godhanii gartee itti qaqqabanii haarabaa kana bakka humni itti bu'e fuudhanii tokko hin garreete maqnasaa maqnasaa jaanii biyya arabaa kanatti. Maqaan Nama akkasii deemu. maxbaqa keessa ooftee burcuqqoo saanii fi burcuqqoo nyaatarraa nyaatte fuutee ni bira deebiftuu barbaadisiin. Ijoolleen akkanan taatu haatoni yoo ibsa abbaa jaalalaa hin ta'in. Laa qoy. Aboo caalaa nuree yoon si erga dinaan ergamtu. Hin ergamu. Mee Dhiira akkam si dhaabbadhu. ergama? Maraatee Si ergama. dhaabbadhu ree ilmoo ta'e. Mee Hin dhaabbadhu. ergamaa jiru Caalaa mee. nuree. Caalaa afaaniin caalaa caalaa boona keessa barreesse koomantii afaan hin dubbatini. Lakki ani isin hin gaafanne isan gaafadhe. Caalaa keenya. Laa jiru. Haadha raawwi. Akkas jala kana haadha raawwi. Dhageenye bara. Akkan sin jee caalaa keenya waan ammaani yaani siyaamee caalaa waan takka naa fidi sin jee si erga dinaan ergamtu. Ati maal daleeddee si ergamaan? Maal daleeddee rafta? Lakki hin rafu ani yoon ol ka'uu dadhabee faa maal beekama akka rabbii. Ilmi namaa bar Ta'u. ilmi walii ergamuun bar yaani walii ergamuun gaaroommina malee sodaa yookaan immoo gootummaa miti bar. Ana Si amma ergama siifin garuu si ergama. ergama. Hin deemin danda'u. Si ergama. Khalaas duuba maal ati maal gootee ati ciistee an ciisu malee naan ergamtu. Ati maal dubartii dubartiidha. An xiqqaadhu illee dhiiraa bara. Caalaa akkasiin jette Caalaa dhaggeeffate duratti. caalaa ni Caalaa ergamu siin keessa. jette. Boo caalaa dhaggeeffadhu akkasiin jette. Caalaa akkasiin jette bara. Ibsa abbaa jaalalaatii fi caalaa nuuree kamtu irra bareede jennaan ibsa abbaa jaalalaatii jette bara. Isaan lachuu ni bareedanii hin jee. Yaadu malee gurbaan irraa bareedama. Maa mutaa gurbaan mataan isaa luucaadha. Bareedaadha. Lakki wallahi ati dhugaa dubbachuuf caalaa kan nyaatillee hedduu bareeddaa. Jo uummata kana hundarra illee xiqqishaa beekta atiin kun. Akkas ta'uuf ni beekta laakiin isaa. Uummata kana Eenyu irra hundarra bareedee? Laa isin isinii kana isinii lamaan kanarraa xiqqaa mucaan kun dhugaa dubbachuuf. Mee nurra xiqqaadha. Nurra xiqqaa. Sirraa xiqqaa. Haa narrammaa xiqqaa ta'us aan obboleessa kiyya maal rakkoo qabaree narra yoo xiqqaa ta'e illee bareedaa bara. Laakiin xiqqaa akka ta'e qofa beekaa isin isin beekaa tana lubbuun teessan gadoo. Haa ati akkamiin beekte mucaan kun xiqqaa ta'uu akkamiin beekte? Ganda isaaniitiin dawwalee gaafadhe warra isaanii. Way warra isaanii. Lakkoofsa warra isaanii Warra meeqa? isaanii Obsi dawwalee. obsi sabboona obsi sabboona obsi dhumti lakkoofsa warra isaanii meeqa? Naaf Hangaatu beeka ni beeka. hangaatu hangaatu jawalarraa Ammas cirraashii lakkoofsa warra isaaniitiin isinii isin warra maddaanii. Ittiin wardaa kan obeessan ittiin wardaa kan obeessan ittiin inni hin beeku. Dhumti 12 lakkoofsi warra isaanii. 12. Allah. Eh. 12 bara kan isaaniitii miti. Lakki gaan amma kan hin beekun sii mi'aati yoo beekte biyya tana keessa namni silkii hedduu qofa fayyadama sii galee namni silkii lama Okay, warra sadii qaba isaanii ati. eessa? Hayyee ganti caalaa faana eessa? Ay ganda isaanii haa. Warda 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 ganda keessatti nimi keessaanii mi balee sirratti. Wayin qoy mee inni ganda isaanii anu ganda kiyya namni beeku hin jiru agarratti ganda isaa wanni asirra dhufee Ajjeesu faamilii isaa faamiliin isaa iccitii dhaaban. Ati ganda kee eenyu wallaala baddeessa? Aan ganda kiyya baddeessaa ta'e galamsoo ta'e machaaraa ta'e ati maaliif beekta? Caalaa Dirree keessaa dhawaa dhumte ta'e wanni waan oli deema. beeku ni qabda achirraa. Eh? Yaani beeka kana. Keessaa dhumte keessaa dhumte wanni oli deema. Keessaa dhumte. Lakki yaani akka namummaan caalaan yaadaanuu naaf ta'a. Mucaa jabaadha. Holiday. Lakki nuti Holiday waan eega holiday bisootani kaa. Innumtu bara namira innumtu bara ana ana jechuun bahara barbaada. Daataa bara sirra banaa jiru. Hin garre. Aboonni kasaar gurgura. Haadhiin koo caalaa ta'e bilaash taate walla yaa caalaa fi yaa caalaa maaluma taate irra. Maal taane maal ta'e caalaan? Gaafa sana takka godhu laali mee dhalaa dhalaa jaalala beektu mee gaafa Bakka amma amma nagaan bulaa waqa jaal nagaan bulaa ifi guyyaa lafa haltanii mataa dhala sirraa irratti hiitanii hudduu bananii. Kalaas anis deemee Oromoo kiyya warri namni dhibbi torbaan kun TikTok kana qaqqabdanii follow na godhuu maal diddan qoyse. Follow na godhaa. Hangaatu godhu godhu qaallitti afaan ol qabdee teessu. Follow na godhaa TikTok kiyya kana Oromoo. Hangaatu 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 teenya marti qonni baala gattee sirraa qabdi xiqqishoo. Laal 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 as laali gartee akkana beekti laa ijoolleen ta'e. Maal arrabsitaa? Banattee sii dhufe. Eenyu sirra? Afaan ol qabdee naan jettaree gara soom caalaa. Awuu. Alla caalaa jala. Wallaahi na galle. Aboo barra yaa yaa wanti waan hin qabanii kun mee na cinaan deddeeman anaa isiniin jedhee Osoo na Yaa rabbi nama. hatte. Wallahi Akka godhaa namni dhibbi torbaan kun TikTok kiyya kana qaqqabaatii follow godhaadha. Sabboona. Follow godhaa Galatoon. warda uummata qashti. Aboo aniin kun bara ee iban qaba ummati yaa Na qofaa miti hundi keessanuu wal godhaa. Caalaa kun dubbate kaa. Yaa. Ana Hangaatu ji. Gadda ilaali qaallitti namatti dubbate gadda ilaali. Laa bara akka malee duraa waan biraa godhuu keetti akka malee harkaa waan ni goote. Wardaafiin kan hiyyeessa irra buute. Ee dogongoraan sirra buute deebisi. ምን ኧረ ችግር የለም። Lakki amma deebisi deebisi. Way waan namaa buutee deebisa. Ani ነገር ያላየሁም Hin deebisin ibboo anas si kanneen mirga guutuun qaba si kennuudhaaf. Eenyu naa deebisin jedhe. Guys wardaa follow godhaa wardaa TikTok si haara inni haara kuni. Iyyoo Yaa follow godhaa namni dhibbi torbaan kun maa mataa jabaattan sa. ማንኛውም thank you maal taatee baalagatee naan jette qoy Osoo as keessa jiru osoo as keessa jiru namni 200 maal follow na taatee godha namni. baalagatee naan jette Dafa. Maa viidiyoo takka viidiyoo viidiyoo reefu dhala dhala takka harkeetiin kolfanti. Maal viidiyoo akkasii kana daleete maal kana goota qaalitti qaalitti wanta hojii rakkadhe yaa. maal baalagatee naan jette Adoo qaallitti jaarti tiyya. Hangaatuun akka jette bar caalaa keenya an amma booda waan nama saalfachiisaatis waan jireenya kana hunda waaniin rabbi malee waan takka waan sodaadhu hin qabu jettee bar hangaatuun. Waa hunda jaalalaanis miidhame waa hundaanis miidhame jireenya kanarra allaqe allaqe ka quxursau aakhir ka duniyaa jettee bar miciyyoon amaaranya yoo sii gale gaawa. Bakka jaalibsaa naa fuudhu ganin fudheedha. Fuudhi Jaalibsaa ni bas. fuudha. Jaalibsaa ni fuudha. Ayoo. Waan baalagee waan akkamii beekta waan isin gaafatan. Nuti waan baalagee waan Suudi akkamii Arabiyaa beekna. fida. Suudi Arabiyaa finna sabbana Suudi Arabiyaa dhuftu. Odoo namni Suudi odoo Arabiyaa. namni miidiyaa kanarra si ilaalu taap taap ta'uu qofa wanni baalagee. Osoo namni akkana laalee si arkuu jaarsaa fi jaartiin taap taap wal godhuudha wanni baalageen. Gosa waan baalageedha. Ta'u waan baalagee haa. Jaarsaa jaartii moo? Jaarsaa jaartii miidiyaa gubbaa wal tuqanii. Jiraata. Haa? Bordaa. Akkasitti jaartii teente.